Sadihi jaan. Tokko nama qare akka kiyyaa kan. Nama Qur'aana qare ka barsiise. Guyyaa qiyaamaa yogguunii fi gartee Rabbi gartee dura dhufu. Boo Qur'aana barattee ee qaraatee ee eenyuuf qaraate sumaajeetiin qaree kaa yaa Rabbi. Us kijiba akkanuma qara'a jaanii fi qaraate. Akka daawaa numa godha jaanii fi goote kijiba. Oofaa kara ibiddaa siin jaan addunyaa irratti fixatte oofaa kara ibiddaa jaaniin. Ibidda dhaqa. Tokko qabeenyaa nama karaa Rabbii keessa waa kannate. Boo kannattee ee maaliif kannatte? Sumaa jeetiin kanna kaa Rabbi keessa keessa hin beeku seete. Ee deema oofaa kara ibiddaa addunyaa irra kannatte arjaadha akkana hin jaaniif siin jaan qaxxilu oofaa kara ibiddaa. Ibidda geessan. Ka sadeeysaan jeeyna kan karaa Rabbii keessa shahiidee ta'e. Namni jeeynaa jira. Aboo jihaada gootee ee hammaan du'uttu sumaa jeetiin jihaada godhe kaa Rabbi. Hin kijibin keessa keetiin si beeka. Haa jeeyna naan ja'aniif gootee jeeyna siin ja'an addunyaarra fidatte oofaa kanaas karaa ibiddaa. Awwalu man tus'aru bihim jahannam thalathatu ashkhaas. كما أخرجه الترمذي وغيره. روى هذا الحديث أبو هريرة. أبو هريرة حديث كان أديسو لفاخئت بوه ددبه أما يقو بكتن الرقه ددبه أما بكتن الرقه ددبه مرساس أفري سارت حديث كان بكانجي أصوبه. Jalqabni namni ibiddi isaan buqqifamuu nama sadeen kana. Kanaaf addunyaa wali banaadha amma. Namni waan dalagu ikhlaasaan dalaguudha gartee qaba hawaasa kiyya ummata keenya. Lafti nabiin keenyaas alayhi salaatu wassalaam innamaa masalii wa masali maa ba'asanillaahu bihi. Fakkiin Rabbii wanni na ergeetii fi fakkiin kiyya akka dachii waarra facaasanii dachii waa biqilchitee nama fayyaddee if fayyaddeetii dachii tawaadu'a qabdu jechu lafa teessoo jechu raasaa jechu kun fakkii nama ilmii barateetti dalageeti. Dachiin lammeessaa dachii dhakaa ta bishaan qabdeetuma teessa qoqoma dhiibu jechu boona ta tanarraa ma dachii sadeessaati. Bishaanuma gartee qabdee waraabbatanii irraa dhuganii irraa beeyladaa obaafatan. Fakkii nama ilmii barateetti hin dalaginiiti kun. Sadeessa dachii gooroo shorgoggee Nama wa takka hin dhageenye ka boonni fixe kana, ka tuffiin fixxe kana, ka if ajaa'ibuun halaakte kana, ka hizbiin halaakte kana, yaa nama nama hassadu, yaa nama nama tuffatu, yaa nama if ajaa'ibu, digrii meeqallee fiddu mataa gaqqabii deem. Yaa ka aangoo Rabbi harka kaaye mataa gaqqabii deem. Yaa nama barnoota diin Rabbi isaa kanne mataa gaqqabii deem. Hanga feetellee lan taxriqa al-arda wa lan tablugha al-jibaala xuulaa je'een. Walaa tamshi ala ardi maraha. Yaa Nabi Muhammadow dachiirra yogguu deemtu lafa dhidhiitaan deemin ol dheerachaa ooltullee gaaran dhaqqabdu. Lafa dhiitaa ooltullee dachiin urtuuti naamusa deemi je'een. Isaani jee malee dubbiin ka deemtuuf nuhi. Ka dubbiin deemtuuf nuhi. Oromoo yogguu haasawtu ka jaan aaqila fuula deebisii fi gowwaa dhawii itti himii ja'an. Obboleeyyan kiyya wanni akka tawaadu'aa hin jirtu. Wanni akka tawaadu'aa hin jirtu. Tawaadu'a jechuun gaaf tokko nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami jannatan seenu namni qalbii isaa keessa hamma mixiin diimtuu boonarraa jirtu ja'a. If ol fuudhuun jirtu. Hogguu kana ummanni saabaarraa gurbaan tokko sayaa ergaa rabbii huccuu teenyaa fi marta kopheen teenya bareedduu ta'uu jaallanna. Duwwa akkam jennaan laa je'een. Kana miti je'een boona jechuun. Boona jechuun baxrul haqqi wa ghamxun naas. Nama tuffachuu. Nama haqa dubbatu tokko haqa irratti deebisu. Nama haqa dubbatu ati haqan dubbanne jechuun ka dubbiin sanaqa. Boona jechuun kana inna Allaaha jamiilu yuhibbul jamaal. Rabbiin qulqulliidha waan qulqulli fedhaa jaallata jeen. Yaa ummata keenya wanni akka ifool fuudhuu gaaga'amaa hin jiru. Wanni akka gartee Mucaa gurbaa kana duriin barsiifadha waan duriin goosifadha na amansiisaadha. Kottu. Nama tokkootiitu kashaadaa qabachuu deemu jira. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Eenyu maqaan? Milkiyaasi. Milkiyaasi. Namaatiitu si abaabbale moo amantaa tana jaallatteetuma dhufte? Afaan kiyya ni beeytaami? Jaallatteetuma? Maasha Allah. Warra eessaati? Wallaggaa. Si bira jira abbo? Nama fideetiitu jiraaya. Nama fidee jira. Haya amma waaniin ani jiru qaama dhiqattee boo dhiqatee qaama. Ashahadu an laa ilaaha illallah wa ashahadu anna Muhammadan rasulullah wa anna Isaa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatahu alqaaha ila Maryama wa ruuhun minhu wa anna aljannata haqqun wan naaru haqqun wal ba'athu ba'da al mawti haqqun. Allahu akbar, Allahu akbar. Isinuu ka gurbaa kanaa diriirsitanii kan tolchuun beeynee isin dhabamu. Kanaaf kirrii wayii qabda armarra. Maqaa isaa ummata islaamaa kana maqaa isaanii yogguu dhageessu kamii dasii jedha. Isaan gaafadhee bar eenyu dasii jedha. Mubaariki je Allahu akbar. Kanuma inni jaallate kana baafnaa fi maqaan jijjiirru wanni niin amma si qaraasise tun si hime kuni Iisaan Iyyasuus ka ja'an dhageesseemi Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ergaa Rabbiiti Iyyasuusiin saniis ergaa Rabbiitii jechu. Rabbii miti, ilma Rabbiitii miti, ergamaa Rabbiitii jechu. Kanaaf Allahu Akbar. Fuula isaa kana agartaniimi bakka gartanitti inni kun obboleessa keenyaa akka gartee nuu quba qabaattanii nama isa fidee jira nuti shahaadaa nama qabsiifneetuma armaa deemi jennee nama gadi hin dhiifnu. Arkaana isliminnaa, arkaana iimaanaa, akkatti salaatan, akkatti udu'atan guyyaa arraarraa qaraatii eegalchiiftaa. Darasaaniis irra bahuufi qabdanii ollaa darasaanii jirtiif naannoo tee darasaanii jirtu. Darasoonni keenya nama kana akkatti udu'atan, waan udu'a balleessu akkatti salaatan guyyaa arraarraa nuu eegalchiisaa. Baarakallaahu fiikum fajazaakumullahu khayran ahsana aljazaa'i. Amaanaa si kannine kana nyaataa dhugaatii uffata maatii ni qabda abbi maatii ni qaba boo gurbee. Eh? Jijjiiree bar. Ashhadu an laa ilaaha illallah, san Rabbi malee gabbaramaan hin jiru, Muhammad ergaa isaatii jechuudha. Maatii ni qaba? Taate amaanaa si kannine waa hunda akka barsiiftuu jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan keenya gaa wanni akka gartee tawaadu'aa if qabuu khayrii namarra wali qabdu hin jirtu. Attawaadu'u an takhruja min manzilika, Hasan al-Basrii jechaan reefu jeesan. Mana keetii yogguunii fi baatu ati bahuudha je walaa talqaa musliman illaa ra'ayta lahu alayka fadla. Namni niin ani arku kun guutuun nama narra darajaa qabu jechaa mana keetii yogguu gabbaatu gabbahii je. Fudeyliinis akkana je'e tawaadu'a irraa gaafannaan yaqda lilhaqqi wayanqaadu lah haqaaf if gaqqabuu qeebaluu wayaqbaluhu mimman qaala nama haqa dubbatu tokko irraa qeebaluu nama isarra guddaatiif if gaqqabuu sadarkaa qaburraa namni gartee gadi bu'uu walaw sami'ahu min sabiyyin qabila nama haqa dubbatu sana osoo ijoolleellee ta'e irraa qeebaluudhaa jaan haqa. Sadarkaa keetirraa gad bu'uu jaan ammaas sadarkaa kan keetirraa namni if ol fuudhuu irraa gadi bu'uudhaa jaan. Wanni akka if ol fuudhuu nama halaaku hin jiru. Qissaa takka ta Umar ibnu Khaxxaab mudate osoo tanuma bichaa itti dalayne hubanne nuuf geya. Namni tokko Bajaalaa namni ja'amu inni gartee mootiidha. Nama gartee biyya bulchuu ture. Gasaa Sinaa bakka biyya ja'amutti namni biyya san irraa booda bulche isa Bajaalaa nama ja'amu kan. Hawaasa guutuu fudhateeti ka'ee deemee Madiinaa dhaqee amane. Ni dhageessaniimi? Hoggaanii fi amanu hajjiiniis hin turre qoomni isaatii wajjiin guutuu yogguu dhaqe fafariya biyaa Umaru Umarii wahirra isa gammachiise Bajaalaan dhufuun mootiin Bajaalaa je'amu dhufuun Bajalata hoggaa kana hajjiin geenyaan hajjiidhatti ka'an. Hoggaa hajjii dhaqan Bajaalaan kun beeytiidhaan xawaafuu eegale. Beeytiidhaan naanna'uu eegale. Wa beynamaa huwa yaxuufu bilka'ba jidduma inni gartee beeytiin xawaafu jiruuti waxi'a rajulun alaa izaari fahalla. Marxoo isaarra ejjetee marxoo irraa hiike. Fadarabahul bajaala bajaalaan fi anfii funyaan isaa keessa boksii itti gad lakkise. Akka malee dhaye dhiiga irraa gadi naqe. Fashaka rajulu ila amiiril mu'miniina radiyallahu ta'ala anhu. Yaa bulchaa akkana qaallichi kun dhayee dhiiga narraa yaase je'een. Fada'a nabiyyu bajaala mee kootu je'eeti yaame. Yogguu isa yaame maali sababaan gurbaa dha'uu jennaan bara akkanatti marxoo narraa osoon xawaafu jiruu hiikee sadarkaa tiyya kamin na wallaale inni kun je'een. Yaa bajaala waa sadii filadhu je'een. Gurbaa kana dhiifama gartee kadhachuu takkaa si dhawee qisaasa sirraa kafaluu qisaasa sirraa waa lama filadhu jeen dhiifama gartee sii godhuudhaa fi irraa kafaluu yaa bulchaa ummata amiir almu'miniina jeen minbii anarraa qisaasni kafalamaa jeen Ana mootii biyya bulchuu turerraa qisaasni kafalamaa je'een. Minaa qaallicha gartee gaxaantii kanarraa gurbaa gaxaantii kanarraayi anaaf qisaasni kafalamaa je'een. Ee ilmi namaa bakkattii kana keessa waluma qixaa je'een. Inna annaasa fil qisaasi sawaa je'een. Yoggaa kana ani je'een amantaa islaamaa kana yogguun gale sadarkaan durattii qabuun arkadhaan kajeeluu dhufe malee sadarkaa armaa ol naa dabaltiin yaade malee akkana na gootanii yaadne jeen. Ee isiin akkasumaa sadarkaa nama ol fuutiiti ammoo nama miite nama zallamuudhaan guddinni hin jiruu je'een amiir almu'miniinaan. Edana ittiin if mari'adhaa naa kanni jeenaaya. Edana ifiin mari'adhaa naa kanni jeen. Haasawni kiyya kaniin amma jiru kun jechi Umar kun nama qilleensarra nu hordofuu fi nama lafarra jiru ka aangoodhaan nama dhaadatu ka aangoon if ol fuudhu ka barnootaan if ol fuudhu ka humnaan if ol fuudhu ka gosa guddoon if ol fuudhu ka kaaraateedhaan if ol fuudhu ka kumaandummaan if ol fuudhu. Hundaaf gorsa taate. Hoggaa kana halkan edanaa qofa naa kanni je'een ifiin mari'adha. Maraban taate jeen. Jammaasaa wali qabateetuma qaallichi bajalaa ja'amu yoo bajaalaa ja'amu kun koottaamee Qusxunxuuniyya dheeynaa jiru dhiisee achi kuti. Fatanassara diin nasaaraa galeechumatti. Allahu akbar. Amantaa gallakkisee diin nasaaraa gale. Fa'arsala ilayhi Umaru. Aboo, waan jenne san mee siyaa haftu tanaa jettee amantaa gad hin dhiisinii koottuu je'een jala ergee Umar. Fa'aba, ni dide. Laal, tawaadu'a if ol fuudhuutu qaallicha amantaa keessa jiru amantaa keessa achi geesse ummata keenya. Shaa'ireen akka je'e armarratti: hubbu riyaasaa daa'u yukhliqu diina wayaj'alul hubba hurmaana lil muhibbiina. Shaa'ireen Arabaa tokko armarratti hubbu riyaasaa, aangoo if ol fuudhuu jaallachuun, daa'u yukhliqu diin, dhukkuba diin nama duraa haadu jedhe, dhukkuba diin namarraa oofu jedhe. Wayaj'alul hubba, jaalaluma silaa namni haana jaallatu ati jettee eegduuhu gama jibbansaan Rabbiin garagalche jedhe. Waan ati silaa itti qoma dhiibde san, waan ati itti silaa ol fuute san. Kanaaf qissaan tun qissaa sahiha waan Umari ilma Khaxxaab irraa nu geeyse. Ummata keenya, Ibnul Qayyuum Aljawziin rahimahullaah rooba gaafatan je, rooba yaa bishaan kanana, yaa rooba achi olii gad dhufte, akkamiin waan biqilchite kan akkana keessa ol deebite jennaan, kitaaba isaa Fawaa'ida keessatti, ani arma olii hin dhufe je'ee waaniin itti dhufe kana gubbaan tatteenye je'ee. Boqqolloo, bishingaa, qamadii, garbuu, baarzaafii oofigaa muka jiidhaa kana isinii olii hin dhufe je'ee irran qubanne, hudduu jalatti hin gabbu'e je'ee hudduu jala. Ani if gaqqabee hudduu jala gabbuunaani Rabbiin siin ol fuudhaa koo je'ee keessan ol garagalchee je'ee. Allahu Akbar. Amma bishaan ka gubbaarra bu'eetu waa biqilche moo ka jala bu'ee waa biqilche? Hee? Man tawaada'a lillaahi rafa'ahu Allah. Nama Rabbii jeef gadi qabe Rabbiin isa ol fuudha jedhan. Yaaboo hadiisa Xabaraanii tokko. Wamaa ajmal. Maaluma hadiisa Xabaraanii kan akkana bereechi. Qaala Nabiyyu alayhi salaatu wassalaam. Gaaf tokko mataa kana keessa foon takkaa jira jedhe foon. Wanni kun beeka. Hadiisa saya kaniin amma jiru kuni. Foon kana malaayikaa tokko godhe jedhe. Idaa tawaada'a, yogguu namtichi kun akkana if gadi qabe, khayriin isarra wali qabamti jedhe khayriin. Malaayikaan foonuma sana jaja jedhe. Hogguu namtichi gartee akkana if ol fuudhe khayriidha bittinneeyse jedhe. Maareen? Foon san khayri bittinneeyse jedhe, akka biran quban ni dhawa jedhe. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam harka kana ni gartani, laal, harka kana na gartani, harka kanaa ni miisaala godhe, akkana gaqqabee akkana ol qabe. Namni if ol fuudhe Rabbiin akkana darajaa gaxoofa jedhe. Namni if gaqqabe akkana Rabbi ol oofa jedhe. Gaqqabaa namaa ol qabaa Rabbii jettan moo maal jettani? Gaqqabaa namaa ol qabaa Rabbii jaaniini. Akkana yogguun inni ati ifiin ol oofa jette tun na bira hin jirtu gabbuu namaan ja'a. Ati if ol fuuta na bira hin geenye, wanni tan teetuni as turi namaan ja'a. Namni yogguunii fi gartee if gaqqabe Rabbi isa oloof. Roobni hogguma dura samii dhufuuhu. Jireenya isaa irra hin kaayyanne hawaasa kiyya. Tiyyaa dhabamee namni na haa nyaatu jedhee dhufe. Rabbiin rooba samii dhufe duuba ati dila kana hin qabdeemi yogguu jiru dachii keessa gad dhabamsiiseeti. Zalaalam hin dhabaminiiti si haa qotanii eela je'een. Dachii keessa bishaan hin jiru beeka. Dachii keessa hin jiru bishaan samii gad dhufee faaskannaa jee Rabbiin dachii keessa teessifni jedhe. Gaafa roobni samii irraa xiqqaate lafa keessa bishaan ni jira? Hin jiru. Gaara keessaa akkana furjoo yaa'u kun kan Rabbiin achi keessa itti gadi gartee buuse. Kanaaf awwaliniin isinii dhaamu. Walumaa gartee galatti if ol fuudhuu dhiifnee if jalqabnee dalagaa dalaynu guutuu ikhlaasaan Rabbiif jecha dalaguu. Ka diin diiniin kaddama jiru, ka maziidaan kaddama jiru, ka madarasaan kaddama jiru, waan Rabbii jecha dalaynu akka Rabbiin laalu jara tokkootiitu jihaada dhaqe. Yaa ergaa Rabbii, nama haa namni na arkuuf lolee fi ka hijaa kafalachuu lolu kamtu ji'a karaa Rabbii keessa jiraa jennaan ka hijaa kafalachuu lolu. Qabeenya barbaadu, ganiimaa barbaaduudhaa lol, ka jeeynummaa isaa if agarsiisuu lol, mee nama kamtu karaa Rabbii keessa jira jennaan hunda dhiisee akkam godhe? Man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya al-ulyaa fahuwa fi sabiilillaah. Nama laa ilaaha illallaan ol haa taatuu je'ee loleetu karaa Rabbii keessa jiraa je'an. Kanaaf hawaasa keenya, ummata keenya, yaa warra Aawwadaay. Insha Allah tawaadu'a Rabbi nu haa kan. Tawaadu'a Rabbi nu haa kan. If qaqqabuu Rabbi nu haa kan. If qaqqabuu Rabbi nu haa kan. Yoo kheyrii narra walaa geessuu barbaade boona lakkisi, nama tuffachuu lakkisi, if ajaa'ibuu lakkisi, if ajaa'ibuu dhiisi, tawaadu'a, tawaadu'a. Umar ibn Khaxaabiitiitu Laga tokkorra dhaynaan yaabbiirra jira. Kophee baafatee yaabbiirraa gad bu'ee kophee haadatti dhawee ceekuurra kaayyatee lagaan ce'e jee. Abi Ubeeydaan akka jeen yaa bulchaa na dhaga'i moo yaa bulchaa jeen kophee ceekuurra kaayyatte miilaan lafa deemte kophee nukkannuu didde namni ganda gamaa san yogguu dhayxe sin kabajanii taaka jeen. Nullee warra si booda nama si booda aangoo irra ol konullee hulaa nu cufte jeen akka namni nu kabjamu. Ganda gamaa sanirra guddina hin barbaadu jeen Umar Abi Ubeydaadhaan. Ganda gamaa katti yaanu sanirra guddina hin barbaannu jeen. Warri na boodaa narraa haa qara'anii fi kophee tiyya ceekuurra kaayyadhe jeen. Warri na booda Shee Adam Taffi Allah yarhamu akki jee yaa darasaa tiyya nuun jee. Kalima keessanillee darasatti hin kenninaa jedhe. Kooddaa keessanillee ifumaa deemmadhaan nuun jedhe. Kalima keessanillee ifumaa qabadhaa. Maali sheekha jennaan darasaa tana arra si bira jira boru isin biraa kutani. Sii takkaa kooddaa fudhatee lagan dhaqii yogguu arra ganda laga gakkaat gandi kunoo sheeyni kooddaa fudhatee ban laga deema. Yoo duraan laga dhaqachuutti jiraate hoo sheeyni durattuma kana uma jaa. Yoo duraan kalima keermarra jiraate hoo sheeyni durattuma kana jaan darasaan jiraattu jiraachuu dhabu sheekaa waluma qixa. Kanaaf namni aangoo irra jirtu namni maal irra jiru if qaqqabaa deema akka kiyyaa kunis ka namaan qaraasise jiru ka da'awaan godha jiru if qaqqabee deemuudha qaba yaa akhi akka ilmiin ilmii barakaa taatu. Ilmiin ilmii barakaa namaan taatu. Ka qabeenya qabu abbaan qabeenyaatiis if gaqqabu qaba. Nama tuffachuun gaarii miti. Kanaaf insha Allah yeroon khutbaatiis natti gayaa jirtii dhaamsa gabaabaallee waan isinii dabarsanii jira wal jala rabbi nu haa yaasu. Amiin jaa. Wal jala rabbi nu haa yaasu. Du'aayii dheengadda awwaday bakka kanatti olomaan wal geessee kadhatte san rabbi nu haa qeebalu. Mee rabbi nu haa qeebalu. Mee rabbi nu haa qeebalu. Tawaaduu rabbi nu haa kan. Haasida rabbi nurraa haa dhorku. Gufuu gufullaa Rabbi nurraa haa qabu. Gufuu gufullaa Rabbi nurraa haa qabu. Waan diinii diinagdee hin tolle Rabbi nurraa haa qabu. Biyya teenya biyya nagaya, biyya quufaa Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya biyya quufaa Rabbi nu haa taasisu. Biyya quufaa Rabbi nu haa taasisu. Miskiinummaa Rabbi nurraa haa fe'u. Miskiinummaa Rabbi nurraa haa kaasu. Miskiinummaa Rabbi nurraa haa kaasu. Wal jaalala Rabbi nu haa kannu. Wal jaalala Rabbi nu haa kannu. Waan gartee boolla nu qotiisuma Rabbi itti haa darbu. Waan aadaa namaa hidhuus Rabbi nurraa haa qabu. Biyya teenya biyya olomaan dhabne Rabbi nu haa godhu. Ka dareessaan dhabne Rabbi nu haa godhu. Ka fayyaan dhabne Rabbi nu haa aafi. Ka fayyaan dhabne Rabbi nu haa aafi. Waan diinii diinagdee hin tolle Rabbi nurraa haa qabu. Magaalaa Naawwadaay Dubaay keenya nu haa guddatu. Magaalaa Naawwadaay Dubaay keenya Rabbi nu haa guddisu. Yaa Rabbi nu guddis. Yaa Rabbi nu guddis. Yaa Rabbi nu guddis. Qabeenyi keenya jimaafaadha. Jimaan keenya nu haa qaala'u. Jimaan keenya nu haa qaala'u. Gufuu jimaa karaarraa Rabbi haa kaasu. Gudaa jimaa nyaatu Rabbi nurraa haa qabu. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Amma gaafa dura wal agarrutti arraafan gana naa guddifadhaa wa ilaa liqaayin aakhar. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Wanni barbaanne sheekii gosaa jedhee sagantaa galateeffannaa qabna. Maaliif? Man lam yashkurinaa laa yashkurinaa laa yashkurillah. Namni nama galateeffate Rabbi galateeffatu waan ta'eef, du'aa'ii eeggataa asitti aawwataa'e akka Harargee baatti Harargeeleen walumaan duraa booda jechaa jirtu san qaama godhee jira waan ta'eef, sheekni keenyallee booda irratti du'aa'ii godhuu qaba waan ta'eef, sanii asirratti hagee tokkoffaa irratti namni nuti galateeffannoo qabnu aawwataa'e manguddoo ta'e tan baatii 3 du'aa'ii sangoodhaaf dhamaa taa'umsa walitti deddeebitee kan inni jalaa awwaatullee dhaban, jabaas laafaas walii yaamanii baatii 3 guutuu walitti deemanii akka du'aa'ii san dhaloe, akka du'aa'ii san awwataa gaggeeffamu warreen taasisan manguddoo teenyaa keessa gatarbii kan ta'uu mala. Maaliif? Sababaa isaa wal dhufuuti maqaa aawwadaayi namni 5 nyaatee beela bahuun wataasabuuna wahayyiina wahuwa indallaahi aziim. Nutillee laaftuun laalla, ammoo isii Rabbi bira guddoo quba qaba. Lammaffaa irratti hawaasa magaalaa keenyaa kan xiqqaa fi kan guddaa kan maqaan isaan dhawame, kan gartee qabeenya isaa gumaachee inni isaaniifillee kan humnaan dalagees fayyina barnaa ja'a. Sadaffaa irratti namni gina sirriitti isin naa galatoomfachuu qabdan haawwanii fi dargaggoo ta'e. Tan qabbana dirree kumbaasaan dhiirri jechuun kun qabnu isaa deemtee halkan ichi bultee guyyaa 3 guutuu teessee waan san nyaachisu gaala 4 fi dibicha 7 ka qalame san, eega Rabbiitii warri waan san akka isiin bilchaattu godhe maleekaa waa samiin buute nagarre nuti, maleekaa haawwan keenyaa waan san dalage walitti ta'a waliin ta'uu isaan san obboleeyyan keessanii, warra keetii, haadha ilmaan keetii fi Rabbi haa milkeessu. Allahu akbar. Sadaffaa irratti akkasumatti ijoollee teenya kan biyya alaa jirtu kan gumaacha kana keessatti gahee leencaa taphatan, akka gartee wareegama guddaa kan taphatan, maallaqa as nu bira geessu jira. Gara nama sadiitiin maallaqa as geessu jira. Ijoollee teenya daawwatan maallaqni gama Jaafaree Damiinaatiin geessi, gaama gartee Jaafaree Damiinaatiin nu bira geessi, qajeellotti nu bira gahee jira. Mee talallee takbiirtaadhaan naa mirkaneessaa. Sadaffaa irratti gama gartee Riyaadii Ibraahim Amayyuudhaatu maallaqa gartee Ameerikaa, Kaanaadaa irraa akkasumatti nu bira gahee jira. Ameerikaa irraa kan nu bira gaheetu jira. Kan biyya Arabaa keessaa nu bira gaheetu jira. Kanallee takbiirtaa hawwatuun takka naa galateeffadha. Sadaffaa irratti gama hawwaniitiin gama hawwan jaarmee bareedaa Ansaaruddiin jaamu kan gartee alaa fi keessaa walitti hidhaadha. Duromuutu as geessu jechuudha. Duromuutu duniyaa Aadam Guujeetiin maallaqaa sun bira gaheetu jira. Mee kanallee kan biirdaa oowwitu lafa qabadhaa mee naa galateeffadhaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanaafuu hundi keessanuu nama lama ammaas kaawwadaa hin ta'in. Nama lama kaawwadaa hin ta'in kan gumaacha waan kana keessatti gahee leencaa humna isaatiinis akkasumatti bakka jiru sanitti qabeenya isaatiinis awwadaa iyya teenya, awwadaa dubaay teenya, awwadaa lubbuu teenya, lafee dugda keenyaati, hidda onnee teenyaati jee ijoollee teenya ta awwadaa'e wajjin wareegama guddaa haa kafalee nama lamaatu jira. Isallee takbiirtaan du'aa itti taati takbiirtumaan takka naaf galateeffadha. Kana insha Allah tokko immoo mucaa durraa biyyaa namni tokko immoo ilmoodhaan barbaade jee isaan kan hundaa'u sheekaatu du'aa itti naa godhaa jechuudha. As sheekaan na bira jira waan ta'eef. Kanaaf tokko ilmoon qabu, tokko immoo mucaan dura duraa dhukkuba waan illee kanuma hin oollee baga rabbiin na beeksise. Akkasitti insha Allah hunda keenyaa horee teenya ta masgida guddaa dura bu'aa abbaa keenya abbaa Mamara Shaadillee horeen manguddoo teenya akkaan akka du'aa'ii nu godhu gama sheeka keenya Sheekh Usmaan Durriitiin dabarsa du'aa'ii harka ol fuudha awwadaa insha Allah amma du'aa'ii wanni isiin daleeyden ni jirti rabbiin nuu qeebalee jira waan karaa irraa hafe gufuu fi gufallaatallee saaltoollee akkuma baatii ramadaanaa keessa arraabnetti guyyaa har'aa kanallee balaa waa rizqii awwadaa dura dhaabbatu ni arraabne jennee jirra. Ni taati moo hin taatu? Balaan awwadaa ni arraabamtu moo hin arraabamtu? Mee warri ni arraabamtu jettan? Ni arraabamti mi? Rabbi subhaanahu wa ta'ala waraana isaa itti ergee arraabaami. Arraboota rakkoon himataniimi. Gufuu karaara jirtu isinirraa kaatiimi. Kakaasu sheekha moo Rabbi? Kakaasu nama moo Rabbi? Rabbii kaasaami. Ati Rabbii si furaami. Ni furamtaami. Waan barbaadduun ni harkattaami. Kanaaf gama sheekha keenyaatti dabarsaa. Khutbaan insha Allah yeroon khutbaa keessa jirra waan ta'eef sheekha wajjin turtii gaarii. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. دعائي مرة ربنا حقيبا ها مجان كنادا را سكرا مجان درا قبين را ركوب جيسانيس ربي عافيو ربي عافيو علم قمن اللي علم يمتسن اللي ربي عخنو علم يمتسن ربي عخنو. Mara namaa ka ala jiruu fi ka keessa jiru du'aa'ii asiin dura kadhanne isa Rabbi nu haa qeebalu. Yaa Rabbii keenya nuu qeebal. Yaa Rabbii keenya nuu qeebal. Yaa Rabbii keenya nuu qeebal. Aboo rakkoo keessaa Rabbi nu haa baasu. Rakkoo keessaa Rabbi nu haa baasu. Du'aa'ii warra gartee arkee sujuuda shukrii Rabbi nu haa godhu. Warra arkee sujuuda shukrii bu'ee Rabbi nu haa godhu. Milikkata isii harkaati jirraa waluma faana Rabbi nu haa garsiisu. Waluma faana Rabbi nu haa garsiisu. Harma keessa jiruu fi harma keessa hin jirrellee quuqaa Rabbi isinirraa haa buqqaasu. Ka dhibeen itti jiru mara keessa Rabbi isin haa aafiyu. Ka ilmaan jaartiin duraa dhukkubu Rabbi isin haa aafiyu. Sukkara kale dhiiga damma coggaarra maan Rabbi isin haa aafiyu. Ka fuudha barbaadde Rabbi isin haa fuusisu. Heeruma barbaadde abbaa manaa Rabbi haa hannu. Ka dalagaa afaan wallaale dalagaa afaan Rabbi itti isinii haa godhu. Dalagaa afaan Rabbi itti isinii haa godhu. Aboo namni hundi manuma keessan mooraa teessan keessaa warra bobbaatan Rabbi isin haa godhu. Ulamaa'iilee keenya umrii Rabbi nu haa dheereysu. Akka sheeka keenya Shee Aadam Baalla, akka sheeka keenya Shee Aadam Carcaree, Shee Amma Watar, Shee Muusaa. Mee ulamaa gurguddaa qabnu tana umrii Rabbi nu haa dheereysu. Mee umrii Rabbi nu haa dheereysu. Yaa Rabbi ulamaa umrii nu dheereysu. Biyya keenya ta aaliman dhabne Rabbi nu haa godhu. Ta dareesaan dhabne Rabbi nu haa godhu. Ta dareesaan dhabne Rabbi nu haa godhu. Harka Rabbi jala qabanne qullaa Rabbi nu deebise. Hunda keessa rizqii gurguddoo isin bira Rabbi haa kaa'u. Boo rizqii gurguddoo isin bira Rabbi haa kaa'u. Aboo aawwadaay masjiida achii masjiida meeqa jaartanii? Majliisa hangana ge'u jaartanii? Miskiinummaan isin bira haa godaanu. Wanni gartee jimaa isin duraa golommachiisu karaarraa Rabbi isii haa kaasu. Du'aa'iin teenya maqbuul nu haa taatu. Du'aa'iin teenya maqbuul nu haa taatu. Magaalaa teenya Rabbi nu haa guddisu. Biyya teenya biyya misoomaa, biyya nagiyaa Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya biyya nagiyaa fi misoomaan guddatte Rabbi nu haa godhu. Waan silaa nuti dhiifnellee keessa Rabbi nu haa ba'u. Manguddoota keenya ka'aa wada kana umrii Rabbi nu haa dheereessu. Abbaa Maammarrashaa fi eegallee manguddoo teenya umrii Rabbi nu haa dheereessu. Shabaaba keenya manguddoo hawwan shamarran warra diinirra jiraatu Rabbi isin haa godhu. Aboo wal dhaba waa dhaba Rabbi isin irraa haa qabu. Waa'ee maqbuun Rabbi nu haa godhu. لا إله إلا الله العظيم الأليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يستجاب لها، برحمتك يا ارحم الراحمين. امين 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 امين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. السلام عليكم أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم وعلى عباد الله الصالحين. Waan harmatti isinit dhaammatte olomaan gaafattii waan du'aa'ii akkan qeebalamne nu duraa godhu amaanaa uduwa nu duraan diiginaayii, uduwa du'aa'ii teenyaa nu duraan diiginaayii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله. أشهد أن لا إله إلا الله.